Yeroo baay'ee jaalalaan maraadheera. Kan si dhubu garuu yeroo hundasaayyuu jaalaluma keetiin. Ajaa'ibam! Yeroon caalaatti siin baraa bulu caalaattan si jaaladhaa bule. Ani maqaan koo Galataa Abtaamuun jedhama. Bakki dhaloota koo fi bakki jireenya koo magaalaa Naqqamteedha. Ani sadarkaa lammaffaa irraa kaasee jaalallee baay'een jaalladhuun qaba. Maqaan ishee Furnee Firoomsaa jedhamti. Furneen mucaa Naqqamteeti. Anaaf isheen kutaa salgaffaa irraa kaasnee waliin jirra. Jaalalli ani Furneef qabu kana jedhee himuu hin danda'u. Isheen anaaf sammuu koodha, onnee koodha. Maal jedhee ishee ibsu laata? Jechootaan dhabaa fi sababiin isaa jaalalli maal akka fakkaatu isheetu na barsiise. Fageenyi gargar nu baasee jaalalli dhugaa maal akka ta'e naaf gale. Yeroo jalqabaa irratti ofii ishee na jaallattes boodarra jaalalli ani isheef qabu dabalaa dhufee irra darbee boqonnaa dhawwateera. Ganama irraa yeroon ka'u siin jaallee koo argachuu kootti Waaqan galateeffadha. Qormaata kana hin jedhamne keessa dabarree har'a gahuu keenyatti gammachuun koo akka daangaa hin qabaanne taasiseera. Furnee koo ati anaaf ija koodha yoon siin jedhe nan sobe osoo hin taane dhugaa jiruun dubbadhe. Boqonnaa koodha jedheen yeroon aarasitti galfadhu icciitii koodha siin jedhe kanan waan tokko soba malee dhugaa si faanaasoo onneen koo qulqulluu sababa si jaallattee jiruufidha. Dhugaa dubbachuuf hiikkaan jireenya koo maal akka ta'e sirrattaan arge. Keessumaati mucaa sooressaa taatee osoo filattee jaallachuu dandeessu anaan qabeenya koos ta'e hiyyummaa warra koo ilaalcha kee keessa osoo hin galchin naaf amanamtee hanga har'aatti na jaallachuu kee gaafa yaadadhu si malee akka jiraachuu hin dandeenye natti dhaga'ama. Yeroo baay'ee ani jaalalaan maraadheera. Kan si dhibu garuu yeroo hundasaayyuu jaalaluma keetiini. Qabeenyi jaalala dhugaa biratti akka hiikkaa hin qabne sirratti hubadheera. Yeroo hundaa ijaan si ilaaluun koo immoo of na walaalchiseera. Furnee koo bareedina kee caalaa garaa bal'ina kee yaada kee fi ilaalcha keetu namoote. Jecha namootaa osoo hin dhagayin ofii kees osoo hin tuffatin jaalala dhugaa waliin dabarsineerra. Dhamdhama mi'aawaa waliin habuuqqanneerras. Uumaan siin anaaf anaan siif waliif waan nanu uumu natti fakkaata. Hunda dabarree guyyattii kana gahuu keenyatti. Kana booda akka dura si malee qofaa jiraachuun naaf hin danda'amu. Halkan tokkollee buluun anaaf hangam akka ta'e ati hin beektu. Nan si quufa jedheen ture garuu maal naaf wayyaa si quufuun dadhabe. Nattis mi'aawaa bulta. Si liqimsuu laata? Hiriyoonni koo yaadaan maaliif baddaa naan jedhu turan. Ani immoo deebiseen jaalalli kee akka boqonnaa na dhawwateen itti hima. Jaalalli jireenya. Kanaaf calluma jedheen akkamitti akkasii waliin jiraachuun qabu karoorsa. Har'a garuu eeyyama rabbii ta'e tokko taaneerra. Yaadni koo hiphinni koo hundisaa darbeera. Wantoota hedduu dabarree as geenyee irra ajjennee biiftuu ganamaa waliin ho'ifachuuf hurjii galgalaa tokko taanee lakkaa'uuf carroomneerra. Yaa rabbii galata kee. Jaallee koo waan na laalatteef Furnee koo ati guddaa naaf galatoomi. Bara jireenya koo guutuu sin weellisa siifan bitama sin jaalladha. Si malees nama biraa hin fedhu. Yaa obbolaawwan koo ani baay'ee gammadeera. Jaalallee koo waliin tokko ta'uu keenyatti. Isinis gammachuu koo kana eebba keessaniin naaf mirkaneessaa. Furnee koo ijuma koo jalatti baay'een si yaada sin kabaja. Jaalalli keenyas cimee hanga dhumaatti itti haafuuf. Boojituu onnee koo Furnee lubbuu koo. Ijji hamtuun isin argin jedhaan nu eebbisaa. Yeroo keessaniif galanni koo guddaadha. Galatoomaa.